Amma kana akka nama laakanaa nyaachuu deema. Eh? Nyaatuma kana on siidii sidiin deemaa. Asuu nama guddaa. Guddina qabdu qabdu. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi isin maasha Allah. Agarri baakaan illee isaa meeqa. Intal fatara luqqaan nama. Way asii meeqa fatara nama asii kaatee kushiinaa sana seente fatara taatu nutti. Obsi haa. Dhiquma naa wayyaa abbaa mana biyyaa. Eh? Haga yoomiin obsa saa meeqa mee eegarri baakaan. Obsi asii ollaa kanaa taatu ollaa kanaa taatu ollaan nu cinqa. Asii taatu si mana kana isaa nu cinqa fataruma kanaa hin nyaannu. Ergamaan hojjetan wallaa Ay. Eh? Namni jabaan nama obsee. Saniif jeetiin duba isaanii guutuu fatara akka nama laakanaa nyaachuu deema. Eh? Nyaatuma kanaa on siidii siniin deemaa. Saa meeqa amma? Ollaa kunis. Eh? Arrozo, bo? Arrozo hedduu kophee olaa dura baafattanii? Hayi, ati gizee olla jedhanii si kabajan silaa kabajaan beektu. Har'a innumaa fiddee irraan nana shaanaa mana kana keessa feeta. Gizee meeqa si oomsine? Jaasana. Laal. Of kabaji. Ati of kabaji. Of kabaji. Ati of kabaji siin jedhe. Nama Si guddaa yeroo nama ma areeda qabu jedhee si kabajee of ati kabaji. of kabaji si. Balbalti tun balbala kiyya tuni. Kee taatu kophee kana taatu seeraan hin keessu kopheen taatu nu fixxe obboleesso nama namni asii qabu yoo mana kana irra kam jedha. Nuu nama Islaamaatii mi'a haqa ollaa beektu. Haqa ollaa beektu eegeete haqa ollaa. Shaanaa affeela sanaan jedhu. Asitti shaanaa affeerte gizbee obboleessa nuti manuma kanaa sirraa kireeffanne moo namarraa kireeffanne. Gaafa ati asitti ilaal foon bittee asitti affeeltee jaartiin tiyya ulfa garaa qabdu itti ajeessitee mana balleessitee ulfi garaa keessaa bahu ga'e waa siin hin jennan. Salaa laa salaa salaa Of kabaji. Of kabaje. Of kabaji. Si Of kabaji. haqa ollaa eegee asuu nama guddaa. Guddina hin qabdu of kabaji. Of kabaje. Sai maal laataan jira. Wallahi. Assalamualaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa mi sheekh. Hai. Ati beekta mana eegan kuban qabu. Rakkoon tee maal ganamaa gisee baatu ganamaa baataa galgala gala. Waan nuti ollaa kana keessa waliin jiru. Ati kun akkama laalmee sheekh ati illee nama kophee tan olaa dura baaftu. Dhumne obboleessu ajaa kopheedhaaf bitu. Man la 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 shaanaa affeeru jira. Amma asummaan Assalamualaikum. Waalaikum Hai. salaam. Salaam illee hin qabnu. Salaamni gaa dhiirsunnaadha kanaaf waajiba isaatiin si jalaa qaba jedha akka achi jiru salaamni si jalaa qaba. Kana nama guddaa. Namni kun nama guddaa namni kun Guddina dha. guddina hin Guddina qabu. dha. Shaanaa maa affeeltaa naan jedha waan kana nyaachuu hin danda'u. Gaafa jaartiin biyya obbo garaa qabdu narratti foon baktii affeelee gaafa inni ganna seetu obsinuu dandeenya. Har'a eenyutu danda'u. Obboleessu baktii sinjii laal sin kabaje. Mee kota sena. Laal. Seenaa kota qosheen seera seeneen. Aseenaa kota. Aseen aseen. Seera asiin ta'e amjaa gurbaa kanatti illee aaree taa'u. Anuu sitti aanee hin danda'u. Laal seera. Wanni jiru maali ni beektaa? Laal gurbaa kana yeroo hedduutti. Boo Yeroo ati laal dhagee. Namni kun nama sheekaati bahee nagaa Ee sima manni kun ollaa kana nu cinqa. Halkan taatu ganama giseen gabbee giseen asii TV ilaalaa bulu kubbaa yoo laale waan fedhe yoo laale isa galcha hariirii mana kuttee naan jaa nama ollan na himi nama biran na hima. Kubbaa maal laata? Kubbaa. Gurbaa kabaji. Kubbaa fakkaataa kubbaa. Gurbaa kabaji. Sheekh siin nu gidduu jiraane asii jechaa ol seene malee gurbaa sila akka isaa jiru seenu deemu. Kubbaa laala jedha wanni kubbaa. Mee amma waan jiru maali? Maal irra wal geettanne waan irra wal geettanne. Jaarsi kun waan naan jedhu obbo balbala tana namni kun naaf olla. Namni kun asitti jireenya kana qofatti osoo hin taane baadiyyaatti illee daangaa na dhiba daariitti jalaa godaanee asitti gale. Na faana dhufe. Asitti illee balbaluma tana kophee dawulaatii duran kaa'anii na jalaa achisisii na jalaa asisitti wal qabu wal qabu. Waan dhibi irratti waliin balbaluma tana na dhiiba. Abbaa manaatiin balbala garasiin naa baasi jedhee ni dadhabe. Isaaf jechi galuu dadhabe. Mee amma waan gootan bismillah abbaa dhiifama guddaa nama godhe. Kun mucaan ijoollee namarra guddaa biyyee na kabaju. Sallallahu alaihi wasallam amma waan nuti tolchinu isin ollaadha. Ollee. Ollaa rabbiin ni jabeessa. Ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam hedduu ollaa jabeessan. Yeroo waa'ee ollaa irraa sahaabotaaf himan sahaabonni isaanii sila ollaa wal dhaalaa jedhanii raajifatan. Akka haaraan na dhaalaa. Ollaan sila wal dhaalaa jedhanii raajifatan jechuudha. Kanaaf ollaa gaarii walii ta'a. Ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo waa'ee fakkii sadarkaa ollaa yeroo dubbatan waa afur keessatti hammachiisanii dubbatan. Namni waa afur argate milkaa'ee jedhan. Ollaa gaarii, jaartii gaarii, jaartii gaarii, mana bal'aa namni argatee milkaa'ee jedhan. So isin ollaa gaarii walii taatanii milkaa'uun feetanii. Ni feena. Inni gaarii taanaan rakkoon qabu fagoon jiru. Dhaggeeffadhaa. Addunyaan tun xiqqoo hangam irra jiraatu. Hagatti ta'aniif wal jibbi. Xiqqoo ammaa dhiisnee biraa godhan. Ammoo akka itti ollaan gaarii waliif ta'u waan silaa ollaa isaarra barbaadu ofii isaatii ta'ee argamu. Isatu fidee kophee balbala fuusi kaa'ame. Ati fiddee kophee balbala isaa fuun kaa'e. Yaani barsiista jechuudha. Waan silaa ati isarraa eegdu ofii keetii ta'ee argamu. Haala kanatti ollaa walii gaarii ta'a. Insha Allah rabbiin ollaa gaarii akka isin taasisee boruu akiraa itti milkooftan haqa ollaa guutuudhaan akka itti milkooftan biyya fayyada. Insha Allah. Wallahi sheekh ati amma ati amma naan jetteef malee dhugaatiin duraallee ollaa jiru. Garuu ammoo har'aan yeroo mara nin aara nin jirjira. Amma ollaa ollaaleetti ollaa dugdaa lafaa kaani. Durbumaan hama siin jeesii moora. Walitti qaba. Masha Allah. Rabbi sirraa jira. Masha Allah.